Biroon bishaanii fi enerjii Oromiyaan dhaabbata Joosaappi waliin hojii bishaan dhugaatii qulqulleessuu irratti waliin hojjechuuf waliigaltee mallatteessan. Bishaan dhugaatii akka naannichaatti jiru karaa lixaatiin ayireenii fi maanganiiziidhaan, karaa bahaan kaalsiyeemii fi kaarboneetiidhaan, jiddugala Oromiyaatti immoo filooraayidiidhaan kan faalame waan ta'eef hojii kana sirriitti qulqulleessuu irratti waliin hojjechuuf waliigallee jedhan. Hooggantuun biiroo bishaanii fi enerjii Oromiyaa Injiineer Miliyoon Baqqalee: ayireenii bishaan keessa jiru rimuuf godhuudhaaf paayilattii piroojektii sulu irratti jalqabanii haala gaariin qulqulleessanii laaboraatoorillee mirkaneeffannee jirra. Kanaafuu funduratti akkamitti wajjin hojjennaan jedhu sani waliigaltee wal hubannaati. Bishaan dhugaatii qonne qulqullinaan hawaasa biraan gahuuf rakkataa turree kan jedhan Injiineer Miliyoon, dhaabbanni Joosaap qulqullina ayireenii fi maanganiizii irratti hujii jalqabeen bu'aa hedduu fidaaraa jedhan. Bishaan lafarraa fuunee gaafa magaalaa geessinu qulqullina isaati irratti rakkanna jechuudha. Dhaabbanni Joosaap kun teeknoolojii nuuf fideen saampiliidhaaf sululta irratti guyyaatti meetir kiwubii 800 qulqulleessu achi godhee haala gaariin qulqulleessee jira. Ayiraniif maanganiziidhaa fi normaalii kanarra waliigallee. Baasiin hojii kana liqii baankiitiin kan uwwifamu yoo ta'u, bishaan qulqulleeffamus kan hawaasa bal'aa fayyadu akka ta'es ibsaniiru. Dhaabbata Joosaap bakka bu'uudhaan waliigalticha kan mallatteessan Mr. Henry Koskeela: waliigalticha mallatteessuu keenyatti hedduu gammannee jirra. Hojii bishaan qulqulleessuu jalqabne kana ciminaan kan itti deemnu ta'a jedhan. Waliigalteen keenyarraa baay'ee kan namatti toludha. Hojii bishaan qulqulleessuu irratti hojjechuuf waliigaltee taasifne, carraa arganne kanaan hojii guddaa hojjechuuf qophiidha. Hoogganaan waldaa dhaabbilee tajaajila bishaan dhugaatii Oromiyaa obbo Ayyaanaa Qalbeessaa: teeknoolojiin bishaan qulqulleessu kun yeroo ammaatti bu'aa guddaa buusuu irratti argamaa jedhan. Teeknoolojiin kun bishaan sibiila qabuu fi bishaan malkii bishaanii gurraachessu keemikaala adda addaa keessa jira. Wanni isa keessa jiru nama hin dhugu, ittiin miiccatu, ittiin bashannanu, bishaanichi siin xiraawa. Kanaaf namoonni hin gurraachessaa jiranii baay'ee ittiin fayyadaman. Kun immoo baay'ee miidheera akka biirootti. Biiroon hojii isaa fiixabaafachuuf hin dandeenye jechaadha. Amma garuu egaa yaalii adda addaa gochuutti kaane kanaan balleessuu dandeenye irraa. Hojii gaggeessaan dhaabbata tajaajila bishaan dhugaatii fi dhangala'aa magaalaa Sulultaa obbo Gammachuu Makonnin: hojii hangammaa akka magaalichaatti hojjetamaa jiruun jijjiirama argaa jirraa jedhan. Paayilet teestii ji'a 3-4 kontiineesii hojjetanii riizaaltiin argame baay'ee bareeda, baay'ee amansiisaadha. Kanas immoo itti fufinsaan dhufanii teeknoolojiin kun biyya keessa galee keessumaayyuu magaala keenyaaf furmaata guddaa kan kennu waan ta'eef biyya keessa galee nurra darbeellee daran bakkeewwan tokko tokko hin fayyada jennee yaanna. Waliigalteen bishaan qulqulleessuu bakka bu'aa dhaabbata Joosaap, biiroo bishaanii fi enerjii Oromiyaa akkasumas baankii hojii gamtaa Oromiyaa jidduutti raawwatameera.